Akkanatti immoo akka fuuldura maashaallah mana ajaa'ibaa ijaarra jira dizaayinii bareedaa fi kwalitii kan ta'e yookaan kwaantitii ta'e bifa akkanaatiin ijaarree uummata keenya uummata biyya alaatii biyya keessa jiran wajjin hojjechaa jirra. Kanaaf namoonni dizaayinii kun itti tole yookaan haala bareedaadhaan ijaarame jettanii amantan yoo mana ijaarrachuu barbaadan karaa kanaa akka qunnamtan isiniin jechuu barbaanna. Namni mana kana ijaarellee injiinar Arbaa Buwwaasaa jedhama. Karaa keessatti akka nu barreessitan yaada qabna.